Al-Istidraaj wal Istibraa wa ghayri dhalika. Baaba san jala jirra, hadiisa jahaffaa, hadiisa Ummu Salama. وعنها رضي الله تعالى عنها أن امرأة قالت: يا رسول الله، إن ابنتي مات عنها زوجها وقد اشتكت عينها، أفنكحلها؟ قال: لا. متفق عليه. Duba baabdi keessa jirru baaf hazanii dubartiin takka abbaan manaa yoo irraa du'e, Rabbiin 4 أشهر و10 jedhe. Jidduu tanatti waan isiin godhuu hin qabne, haga guyyaan sun irra dhufutti waa shan irraa dhoowwitee jedhan shari'aan beekamtuun jechu. San keessa لباس الزينة, uffata bareedumaaf uffatan, haga jiini 4 guyyaan 10 irra dabrutti haga isiin hin uffanne shari'aan dhoowwite. Lammaffaan الطيب بجميع أنواعه, waan urgaawaa, waan fuula midhaassaa gosa kamuu irraa dhoowwan. Sadaffaan الحلي بجميع أنواعه, faaya ammallee ka gurratti uffatan, ka harkatti uffatan, ka qubatti uffatan, waan silaa isii bareechisa, faaya gurraa, harkaa kanallee haga irraa fagaattu, haga jiini 4f guyyaan 4 guyyaan 10 dabrutti. Sadaffaan أن تخرج من البيت إلا للضرورة, manaallee jedhan yoo hajaaf taate malee kanumaan olii gad deddeemu taa'uu qabdii jedhan mana. Inni shanaffaa midhaaga, waan isii midhaassa akka kuula fa, ija kuulachuu, waan dhibii kanniin, waan nama harkisaa kanniin irraa haga fageettu. Amma duuba mas'alaa dhufe achirratti. وعنها, Ummu Salamaa irraa kaleelee dabarsine, رضي الله تعالى أن امرأة, intala takkatu, قالت, waan jette, rasuula gad dhufte: "يا رسول الله, yaa ergamaa Rabbii," jetteen, "إن ابنتي," intalti tiyya jette, ta isiin dhalte, "مات عنها زوجها," abbaa manaati irraa du'ee jette. Intala tiyyarraa, intala isin dhale, haadha isii nama, abbaa manaa intala isiiti irraa du'e. Haadha intalaattu dhufee rasuula gaafate: "يا رسول الله, yaa ergamaa Rabbii," jetteen, "إن ابنتي," intala tiyya, "مات عنها زوجها," abbaan manaa isii irraa du'ee jette. "وقد اشتكت," intalti dhukkubsatte jette, "عينها," ijji isii dhukkubsatte jette. Intala yeroo tana keessatti jechuun ji'a 4f guyyaa 10 kana keessatti ijji intalaa dhukkubsatte. "أفنكحلها?" Ija kuulluu jette. Laal, kuula dibnuuf jette. Kuulli ija fayyisa, qorsa kana goonuufii jettee rasuula Rabbii gaafatte. قال, rasuulli Rabbii waan jedhe: "لا," lakki, hin ta'u jedhee. Rasuulli alamaa asittiin gabaabsee, hadiisni dheeraa. Ergamaan Rabbii yeroo hedduu gaafannaa "لا, لا, لا" jedhe. Eegati ثم قال, waa jedhe: "قد كانت إحداكن," hin taanee jedhe. Dur gaafa jaahilummaa waggeettiidhaan dubartiin osoo manaa gadi hin bahin hazanii kana jechu. Eegati gaafa waggaa 1 gahe udaan re'ee fuutee jedhan, akkanatti mataa ofiirra akkana marsitee darbitiidha. Ganni tokko waan haganaallee natti hin geenne jettee akkasitti darbiti jedhan. Riwaayaan biraa waan akka bineensaa faa, lukkuu, waan akka hoolaa, re'ee kana kofasii kana ulachiisanii jedhan. Wanni waan yaani bakka sanii yoo ulan wanni cufti hin du'aa jedhan. Ganna tokko akkasi taa'aan baane, Rabbiin achi keessaa isin baasee, amma ji'a 4f guyyaa 10 isiniin jedhe kana dadhabdanii ija kuullu maal taanu maal taanu jettanii gaafattanii. Rasuulli alama عليه السلام dhoowwa ammoo jedhan, yoo ijji sun dawaa ni fudhatti, dawaa amma qorsa mana yaalaati hospitaala namaa kennan kana rakkoon qabu kan ni fudhatti. Kun amma waan ija midhaasaati, ija bareechisa. Ammoo kunillee jedhan yoo ka ijji badduu sodaatamtu taate, ijji hin baddu jedhan, fudhachuu qabdi. Min amrin laa budda lahu riwaaya akka jettu jira. Kanaaf ni fudhatti jechu insha Allah. Kakaleele dabarsinee jirraa mire. Innahu yashibbul wajha falaa taj'alihaa illaa billayl. Halkan dibadhu jedheen Rasuul. Wa'anzihiihi dhiqadhu jedheen binnahaari guyyaa kalee dabarsine. Kanaaf yoo rakkoo akkasii ka dhufu taate inuma dibatti jechu. Yoo ammoo rakkoon hagas hin geenne ta'e hin dibattu jechu insha Allah. وعن جابر رضي الله تعالى عنه قال: طلقت خالتي فأرادت أن تجز نخلها، فزجرها رجل أن تخرج. جابر بن عبد الله waan jedhe: قالت قال ni jedhe طلقت ni hiikamtee jedhe. ثلاثا jechuun sadiinitti irraa geesse abbaan manaa isii. خالتي areeraan tiyya jedhe, obboleettiin haadhaa. فأرادت ni feetee jedhe duba obboleettiin haadha tiyya areeraan tun أن تجز نخلها, oorruu deemtee juzziin guurachu, timira deemtee achii guurachuu, timira cirachuu feetee jedhe. Sokkoo jedhe yeroo amma gabaa deemuu feete jechu, waa bitachuudhaaf, waa gurguruudhaaf. Abbaan manaa hiike, amma namni masruufatti kennu hin jiru. Iddaa san keessatti tun amma ta xalaaqaati. Xalaaqni iddaan lama jennee miree? Kun ka abbaan manaa irraa du'e, tun ta sadii hin hiikamtee jedhe. Ta abbaan manaa irraa du'e ji'a 4f guyyaa 10 teetti. Ta hiikamtee hagam teetti? ثلاثة قروء, heeydii 3. Amma tun tana jechu, ta heeydii 3 silaa teettee eeggattu tan. والمطلقات يتربصن لأنفسهن ثلاثة قروء akkasi mire ayaan san jechu. Amma quruu'iin heeydii sani. Amma tun طلقت ni hiikamtee jedhe خالتي areeraan tiyya, obboleettii haadhaati. فأرادت ni feetee jedhe أن تجز guurachuu feetee jedhe نخلها, timira oorruu deemtee achi guurachuu feete. فزجرها ni dhoowwe رجل gurbaa tokko dhoowwe, nama tokko dhoowwe أن تخرج manaayyuun baatu jedhenan, haga ثلاثة قروء kun sira dabrutti iddaa keessa jirtaa, ati manaan baatuu jedhee dhoowwe. Amma Rasuula bira gad dhufte isii nama. فأتت النبي Rasuula gad dhufte himannaa: yaa Rasuula Rabbii, kunu akkanatti anaa iddaa keessa jiru, manaa baatee gara tokkon sochootu naan jedhee, an silaa oorruutu deemee timira achirraa guurachuu fedhaa jette. Rasuula gaafate. فقال rasuulli Rabbii waan jedhe: بل جزي نخلك deemii timira kan kee guuradhu jedhe Rasuulli Rabbii. فإنك ati jedheen عسى dhugaa jedhe أن تصدقي irraa waan kana sadaqattee khayrii sawaab argatta, deemi jedheen. Sadaqaan asii kun zakaa jedhan. أو تفعلي معروفا sunnaa jedhan. Amma kun ma'ruufni kun sadaqaa sunnaati. Ta duraa lama wal bira waan dhufeef, ta duraa zakaa jedhan, ta waajibaa. Ta lammaffaa sunnaallee sadaqachuu dandeetta. Yoo wanni kunillee waajiba kan dhaqqabne taate, sunnaa irraa sadaqattee saniin Rabbiin si fayyaduu danda'a, deemii guuradhuu jedheen Rasuulli alama عليه الصلاة والسلام. Kanaaf haala iddaa keessa jirtuun ta متوفى عنها llee ta muxallaqaatiillee bahuu ni dandeetti jedhan. Kun maali? Yoo gabaa qabaatte, yoo suuqii qabaatte, yoo waan gurgurtu qabaatte, deemtee, yoo oorruu qabaatte, deemtee waan san hojjechuu rakkoo takka hin qabu jedhan. Akka dhoowwame kam akkanumaan zuura taama lafuma keessa akkanumaan eebalu dubbifatteetumaan lafa martu tun dhoowwa, tun isii miti, cufa irrattu dhoowwa jedhaan Islaamaa. رواه مسلم hadiisa kana Imaamu Muslimtu odeesse jechuudha. Kanaaf faayidaaf, waan faayidaa isii qabuuf, dalagaadhaaf manaa bahuu ni dandeetti jechuudha inshaalla. Kanaaf kana yoo goote hazanii cabsite jechuu miti. Waan irraa dhoowwamu kaa irraa dhoowwatte deemte dalagaa ofii dalagachuu ni dandeetti jechuudha. Hadiisa itti aanu: وعن فريعة بنت مالك أن زوجها خرج في طلب أعبد له فقتلوه. فريعة بنت مالك obboleettii Abi Saciid al-Khudriyyiiti jedhan isiin tun. Fureecaan tun waan jette: أن زوجها abbaan manaa isii خرج ni bahe gaaf tokko في طلب الأعبد له gabroota barbaaduu bahe, gabroota jalaa bade, gabroota afurii jedhan. Gabroonni afurii jalaa baddee barbaada bahe. Argee jennaan nama afurii mire obbo jaarsuma kana ofirraa ajjeefneeyyuu gabrummaa isaa tana jalaayyuu baanaa jedhanii ajjeesan. Faqataluuhu, gabroonni ajjeefte achumatti laal. Fasa'altu, ni gaafadhee jette, Rasuulallah, ergamaa Rabbii gaafadhee jette. An arji'a ilaa ahlii, amma iddaa lakkaawatti. Iddaan isii hagam amatu mutawaffaa anaa amire tun hagam jechu tun am 4 ashhurin wa 10 tun am ji'a 4f guyyaa 10 tun am. Duuba fasa'altu, ni gaafadhee jette, Rasuulallah, ergamaa Rabbii gaafadhee jette. An arji'a, deebi'u, ila ahlii, gara warra kiyya ka dhaladheefiitti deebi'ee achitti iddaa lakkaawadhu jettee Rasuula Rabbii gaafatte. فإن زوجي، abbaan manaa kiyya ka gabroonni isaa ajjeefte kun, لم يترك لي، naaf hin lakkifne jette, wamaa naan dhiifne jette. مسكنا، manan keessa qubadhu. Manan keessa qubadhu naan dhiifne jette, kiraa yookiin kadhatee keessa gala. ولا نفقة، waan nyaadhullee naan dhiifne jette. Duuba yoo as taa'e kiraa manaa baasuu hin danda'u. Beelaafillee du'aa qara isa dalagee waa gaffida, warra kiyya galee hoo jettee gaafatte Rasuula Rabbi. فقال رسول ربي، رسول ربي waan jedhee, نعم، ee deemedhee warra keetitti. فلما كنت في حجرة، amma naddeebi'ee jennaan jettam, ناداني، na yaamee jette ergamaan Rabbi. Na yaamee jette. فقال، waan naan jedhe jette na yaamee, امكثي في بيتك، manuma kan keessan taa'i jedhe. Bayni jedheen achi kareefu warra keetit deemsin jedhe sun hin taatu jedheen Rasuuli Rabbi. Manuma kee taa'i jedheen, حتى يبلغ الكتاب أجله، haga waqtii Rabbiin iddaa lakkaawwadhu siin jedhe san taa'ii jedheen. قالت، waan jette isiin dubam Furey'aan, فاعتددت فيه، iddaa lakkaayadhe jette, فيه، manuma abbaan manaa kiyya keessan na dhiisee du'e san keessatti, 4 أشهر و10، muddaan tana jechu. Ji'a 4f guyyaa 10 achuma taa'ee jette laal. Duba waan jedhan, insha Allah ittuu gaddeemna, riwaayaa biraati dhufaa, yoo akkuma jedhame kiraa kafaluu hin dandeenye yookiin bakki sun lafa kophaa lafa isii sodaatamu yoo ta'e achii bahuu ni dandeetti jedhan. Mana warraatittuu galte bakka namni jiruttuu sixxee qara nama dhiiraati isatu irraa eega. Amma kophaa ijoollee waliin fa'a hattuun fa'a itti dhufuu danda'a. Yoo saniif sodaatte godaanuu ni dandeetti jedhan. Yoo ammoo security isiitiif rakkoo hin qabne ta'e achuma teettee ji'a 4f guyyaa 10 dabarsiitii jedhan manuu abbaan manaa irraa du'etti. Akkas jechuun insha Allah. قالت فقضى بي بعد ذلك عثمان، فقضى، murtii akkanaa dabarsee jetti. به، akka kanatti bakkuma abbaan manaa irraa du'e haa teettee iddaa lakkaawattu irratti Usmaanillee murtii dabarsee jetti. بعد ذلك، eega anaati jechu, eega Rasuulli akkanaan jedhee hadiisa kanallee anillee isaa hime, Usmaanillee murtii akkanaa gaafa mootummaa isaa dabarsee jette. أخرجه أحمد والأربعة، hadiisa Imaamu Ahmaditu odeesse, warra arfanillee. وصححه الترمذي، hadiisa Imaamu Tirmiziin sahiha jedheen, والزهري وابن حبان والحاكم وغيره، warroonni cufti hadiisaan sahiha jedhaniin. Yoo sodaatame ammoo ni deemti, ni godaante, bakka biraa galte. Yoo sodaan hin jirre ammoo achuma teetti jechuu insha Allah. حديث وعن فاطمة بنت قيس قالت قلت يا رسول الله إن زوجي طلقني ثلاثا وأخاف أن يقتحم علي، فأمرها فتحولت. رواه المسلم. فاطمة بنت قيس قالت، waan jette tuni hiikamte, am tun ta hiikamte. فاطمة بنت قيس dabarsinee jira, si'a lama hiikee abbaan manaa achi deemee, fagoo deemee, jihaada deemee, tokko sadaffaa achirraa gad ergeef. Eegasii deemte manaa fi maali jettee jennaan homaa sirraa irra hin jiru jedhee Rasuulli alama عليه الصلاة والسلام. Sani qissaan dheeraa. قلت، ni jedhee jette isinam, يا رسول الله، yaa ergamaa Rabbii jedheeni jette, إن زوجي، abbaan manaa kiyya jette, طلقني، na hiikee jette, ثلاثا، sadiinittu narraa fixe jette. Amma gaaf kanarraa amma nafaqaan irra hin jiru. Suknaan qubsumni mana itti barbaaduun isarra hin jiru. Wa akaafu, anni sodaadhaa jette isii nama. An yaqtaxima alayya, namni hamtuu na dalagu kanatti na saamanii sodaadhaa jette. Bakka kana yoo taa'e qare isan nama dhiiraati, amma inni dhufu bakka jiru kana yoo taa'ee iddaa asin lakkaawadhe, hamtuu namni na dalagaa sodaadhaa jette. Fa'amarahaa rasuulli Rabbii ni ajaje, fatahawwalat, ni godaante, achi amma gara ganda namaatitti galte. Bakka sakuriitii isiitiif sodaa hin qabnetti galte. Rawaahul Muslim, hadiisa kanaa Imaam Muslimtu odeesse jechuudha. Kanaaf kareefiillee akkasuma jechuudha. Kareefiillee Fureecaan gaafatte sunillee akkasuma jechuudha. Yoo kan sodaatamne achuma teetti, yoo ka sodaatamu bakka sodaa isii hin qabnetti godaanti jechuudha insha Allah. Kanatu nu ibsa riwaayaan ta Muslim tun hadiis sahih. وعن عمرو بن عاص رضي الله عنها قال: لا تلبسوا علينا سنة نبينا. لا تلبسوا، hin laaqinaa، علينا، nurratti hin laaqinaa، سنة نبينا، sunnaa rasuula keenyaa nutti hin laaqinaa. عدة الأم الولد، ciddaan haadha ilmoodhaa ta gabritti، إذا توفي عنها سيدها، yoo sayyidni isii irraa du'e، 4 أشهر وعشرا jedhe. Laal, ji'a 4f guyyaa 10 jedhe. Gabritti akkasuma. Hadiis da'iif. Gabritti wanni cufti isii nuusa jenne, nuusa cufti isii. Kanaaf riwaayaa tokko jira, yoo deette gabrittiin takka sayyidaa yoo deette, dawusantu bilisa isii godhaa jira jedha. Warra mazhaba akkasiiti jira. Warra biraan maybe hadiis sayyida ta'uu danda'a, ammoo hadiisi da'iifa. Gabrittiin haga bilisoomsanitti dhaluudhaan hin bilisoomtu. Kanaaf hadiisi da'iifa. Kuni ka bilisaati jechu. 4 أشهر وعشرا ka bilisaati. Wanni gabraa cufti nuusa jechu, cufti isii nuusa. Kanaaf asirraa nuusa baaftachuu, amma nuusni isaa gamta ji'a 2f guyyaa 5 ta'a jechu insha Allah. رواه أحمد وأبو داود وابن ماجه وصححه الحاكم. Dogoggoraa jedhan, sahiha jedhuun dabarsinee jira. Imaamu Haakim yoo kophaa hadiisa tokkoon sahiha jedhe irra didan, irra didan. Sharxii isaa laafaa jedhan akka malee. Warra hadiisaa sahihaaf da'iifa godhu keessa sharxii Imaamu Maalik akka malee laafaa jedhan. Kanaaf yoo inni kophaan bahee hadiis tokkoon sahiha jedhe irra didan. Namni biraa laazimaa bira jiraachuu qaba. Warri jajjabaan hadiisa sahiha jedhuun, da'iifa jedhuun. وعله الدارقطني، حديث دارقطني علة تقول بانقطاعه، حديث منقطع jedhe. Laal, منقطع jedhe. Hadiis munqaxi'a jechuun ka gubbaan cite jechu. Nama lama irraa hafe, sahabaa fi taabi'a fa'a irratti irraa hafe, munqaxi'a. Da'iif hadiisni. Walumaa galatti iddaan kuni ka bilisaati malee ka gabrittiitii miti jechu insha Allah. وعن عائشة رضي الله عنها قالت: إنما الأقراء أطهار جت عائشة. آية قرآنات 3 قروء سنجتشو سنفسروا جرت. قروء ربنا جت اتبان جت: والمطلقات يتربصن بأنفسهن 3 قروء. قروء سنجت أطهار، طهارة أجت لا طهارة سديه جت. المطلقات بر تهيكمت xahaaraa 3 eeggatti iddaa jechu. Iddaan isii xahaaraa 3. Kanaaf aqraa'uun kuni xahaaraadha Aisha fassara akkasuma jechu. أخرجه مالك في قصة بسند صحيح. حديثني قصة قبا جده أنها قالت، وقد جادلها في ذلك ناس، نمت مرمين عائشة، وقالوا وانجنا: إن الله يقول 3 قروء، ربين قروء 3 جدا. فقالت عائشة: صدقتم، رقا، وهل تدرون ما الأقراء؟ أقراء ما لك تاني بيتني؟ قرونكم ما لك تاني بيتني؟ الأقراء الأطهار جت عائشة. سفسر جت. كنا لغان كوراتي. Zabana Rasuulaati, maaf akka Qur'aanni bu'e warra beeku, warra fa'amu jechu. Kanaaf aqraanni Qur'aanni itti dubbate xahaadhaadha, heydii sadihii jechu, insha Allah, bisanadin sahih, hadiisni sahihaa jedhe, insha Allah. Suma dhaabna mun deema. وعن ابن عمر رضي الله تعالى عنهما قال: طلاق الأمة تطليقتان وعدتها حيدتان. رواه الدارقطني وأخرجه مرفوعا وضعفه. ابن عمر waan رضي الله تعالى عنه وأرضاه، طلاق الأمة، طلاقni gabrittii jedhe، تطليقتان، lamaa jedhe. Xalaanni gabrichi yoo lakkisuu fedhan lamaa jedhe. وعدتها، iddaan isiillee jedhe، حيضتان، haydii lamaa jedhe, iddaan isiin eeggattullee eega hiikamte. رواه الدارقطني، حديث كان إمام الدارقطني تو أوديس، وأخرجه مرفوعا، مرفوع قد أوديس، وضعفه، ضعيف مو حديث مرفوع تيف سيئا تو. مرفوع jechuun hadiisa Rasuula dhaqqabee jechuun uduu jidduu isaatiitti munqaxi inqixaan hin jiraatin, namni keessaa osoo hin bu'in jechuun. Warri raawwii hadiisa odeessu achi keessa daciifni jira jechuun nama Axiyyat al-Awfi jedhamu keessa jira, daciif hadiisni isaa. وقد ضعفه غير واحد من الأئمة، nama san daciifa gama kanaan. أخرجه أبو داود، gara biraatiin illee أبي داود odeessee jira jedhe، والترمذي وابن ماجه من حديث عائشة، gara kanaan hadiisa Aishaatiin رضي الله عنها. وصححه الحاكم، حاكم حديث كان صحيح جد. وخالفوه، لال علماء شفتي حاكمين خلافا، فاتفقوا وليقلا على ضعفه، gara kanaan illee daciifa jedhanii. مظاهر ابن مسلم keessa jira, gara kanaan illee hadiisa daciifa jedhanii، منكر الحديث. قال ابن معين: لا يعرف، وما waan isaatuun beennuu jedhe, وما hadiisaatuun beennuu jedhe. Kanaaf hadiisni daciifaa jechuudha. Haydiin dubartiin takka, gabrittiin takka ka ittiin hiikamtu hagami jenna? Heydii tokko yookiin lamallee inuma jedhanii. Maaliif jennaan, xalaaqni ka dubartii xalaaqa bilisaa sadi yoo ta'e, nusni isii hagam? Tokkoof nusni waan hin jirreef lama ta'a jechuudha. Iddaan taanii sadi, nusni lama ta'a jechuudha. Kanaaf sanadatu rakkoo qabaa, hukmii ni qabaa jedhan hadiisa kana. Gama sanadaatitti rakkoo, ammoo gama hukmii akkasumaa jedhan. Qara gabritti ni karraa qabaa yoo gabrichaa ni ka hiite jechuudha. Gabrichaaf gabroota lamaa waliin ni ka godhan malee ka sayyidaatii miti. Sayyidni gaafuma bitate yookiin gaafuma jee qooda argate haadha manaa isaa taate. Heydii takkatti callaa eegee waliin rafa. Kun amma maantu wal fuudhe. Gabricha kanatu hiikama. Yoo hiiku xalaaqa lama kenna jechuudha. Wadhakkaa bilisaa waan taateef. Isiin illee achiin booda iddaa lama eeggatti. Qabiraati heerumuufi jechuudha, insha Allah. وعن رفيع ابن ثابت رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: لا يحل، حلال ta'u jedhe، لامرئ، nama dhiiraa tokkoof حلال ta'u، يؤمن بالله، ka Rabbitti amanu، واليوم الآخر، ka guyyaa qiyaamaatitti amanu، أن يسقي، obaasuun ماءه، bishaan ufii obaasuun qabu jedhe، زرع غيره، oorruu nama biraa obaasuun qabu jedhe. Laal, kana jechuun wanni waan oorruu keessa hin jiru. نساؤكم حرث لكم فأتوا حرثكم أنى شئتم. Namni waa qotatu maal irraa argata? Lafa ka qotu hidhii midhaaniitiimi akkasuma jechuudha. Tunillee ilmootu Rabbiin achi keessaa gabbaasa, firii jechuudha. Duuba asii wanni inti fedhame amma gabrittii takka ta boojite, gabrittii boojite takka haga isiin qulqullina garaa isii heydii takkaan argitutti waliin hin rafinii jechuudha. Yookiin intala takka kalee dabarsine ta abbaan banaa irraa du'e hagam eeggattii jenne? Iddaa ta abbaan manaa irraa du'e ji'a 4 fi guyyaa 10 akkanumaani. Gaafa abbaan manaa irraa du'u ulfii isii ji'a tokko haa jennu. Kuun ayaan Quraanaa hattaa tada'a hamlahunna dhaamire kamtu dura dhumaam? Da'u moo ji'a 4f guyyaa 10 yoo gaafa abbaan manaa irraa du'u isiin ulfa ji'a tokko qabaatte? Ji'a 4f guyyaa 10 dura dhufu akkanumaami? Gaafa ji'a tokkoo yoo abbaan manaa irraa du'e gaafa ji'a jahaatu isiin hobbaafatti. Gaaf san nika hidhachuu dandeetti jennee kalee dabarsine. Kanumaa mire ulfi nama du'ee ji'a gami garaa jiram? Ji'a 5f ji'uma 6 jedhime. Ji'uma 6. Kanaaf isii ulfaa tana waliin hin rafinii oorruu nama biraa bishaan obaasinii jedhe laal. Waliin hin rafin hasiin deettee ulmaa baatee dhiiga dhalaasa irraa qulqullooftutti waliin rafuu dhowwa. Tuun gabrittii boojuu keessaa loltee argatte. Yoo galtuun ulfa qabdi. Tanallee waliin hin rafin. Haga isiin deettutti jechuudha. Heeydii takka. Isinii galaana? Heeydii takka eedda jechuudha. Ta gabraa. Hin bitatta gabritti. Yoo bittee waa qabdi. Tanallee heeydii takka eeddee yoo isiin xaaraa taate. Yoo an heeydii takkan وعن عمر رضي الله تعالى عنه في امرأة انتلا مفقودة dhabde abbaa manaa hujimaa bahee dhabame yookiin bakka akkanaa deema jedhee nitorkii warraa gargar citi simuun dha'u womaa waan isaa dhabde Tarabbasu ni teettii jedhe Umar ibnu Khaxxaab gaafa mootummaa isaa gaafa khilaafaa isaa jennaan waan hukume tarabbasu ni teettii jedhe intalti akkasii ta abbaan manaa dhabame sun arba'a siniin waggaa 4 teetti jedhe waggaa 4 ni eeddi jedhe. Thumma eegasii duuba waggaa 4 eega guute ta'ataddu amma iddaa teetti jedhaan. Waggaa 4 eeddee yoo dhabde amma guyyaa sanirraa bas akka waan abbaan manaa du'eetti hazanii teetti amma. Arba'ata ashhurin wa ashra. Ji'a 4f guyyaa 10. Iddaan hukmii nama du'eeti jechu ka isiin eeggattu. Ka abbaa manaa irraa du'e illee arba'ata ashhurin wa ashra. Ka isiin lam waggaa 4 teettee dhabdee waggaa 4n booda amma iddaa lakkaayatti. Ji'a 4f guyyaa 10 asiin booda amma nika hidhattee heerumuu dandeetti jedhan. Faskii ta'aa jedhan nikeen. Isiin illee kul'ii hin gootu. Inni illee silaayyuun dhabame xalaaquu hin danda'u. Nikeenni akkanumaan badaa jedhan ka warra kanaam. Faskii ta'a. Akrajahu Maalik hadiisa kana Imaamu Maalik odeesse wa Shaafi'ii Imaamu Shaafi'iin illee hadiisa kana ni odeesse. Duuba Khilaafa heddu jira kanatu irra asah. Kanaaf Ibnu Hajar al-Asqalaaniin illee hukmii waan qabuuf hadiisa kana fuudhee as fidee jechuudha. Waggaa 4 teettee waggaa 4n booda iddaa lakkaayattee arbaata ashhurii wa ashra achiin booda heerumtii jechuu insha Allah. Hadiisa itti aanu. وعن مغيرة ابن شعبة قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم المرأة المفقودة امرأته حتى المرأة المفقود امرأته حتى يأتيها البيان وانجلوا المرأة المفقودة امرأته نعم المرأة المفقود انتلت ديرس دبد abbaan manaa irraa dhabame imra'atuhu haadhuma manaa nama saniitii haadhuma manaa nama saniitii jedhe hattaa haga ya'atiyahaa isitti dhufutti albayaan wanni ifa bahaan tokko yookiin abbaan manaa kan kee du'e yookiin abbaan manaa kan kee si hiikee jira Nutu ergaa si dhaqqabsuu dhabe malee haga wanni akkanaa itti dhufutti imra'atuhu haadhuma manaa isaati. Akkasuma haadha manaati. Maaliif jennaan nikeenni ni hiikamu. Eega dhabame amma waggaa 4 teettee waggaa 4n booda amma iddaa lakkaayatti. Akka waan du'eetitti jechuudha. Imra'atul mafquud, haati manaa nama badee, imra'atuhu, haadhuma manaa isaati jedhe laal. Gaafa gale haadhuma manaa isaati. Hattaa ya'atiyahaa, haga isitti dhufutti, albayaan, wanni ifa bayaan tokko. Kun hadiisi xiqqoo da'iifa, karee fuutiin wal khilaafa. Hagamiin keenne kun amma? Hagam takka teettiin keenne kun? Karee fuusantu kaa'ee jechu kun mutlaqa. Suniin qayyadee haga itti godhe waggaa 4 jedhe. Waggaa 4n booda amma iddaa lakkaayatti. Kun imra'atuhu jedhe laal. Haga kanaa hin jenne, kun asiin da'iifa ta'e kun amma. Malee isiin haadhuma manaa isaati. Haadhuma manaa isaati. Waggaa 4n booda amma faskii ta'a jedhan ni kenni warraa. Yoo gale hoo, waggaa 4n booda dhabamee, isiin illee iddaa lakkaayattee nama biraati heerumte. Waggaa 5n booda gale inni amma. Gaafa isiin heerumtee dhiirsa biraa qabdi. Inni gale amma. Gaaf duraa yaqiinni hin jiru, dhabanii jennaanumaan oduun isaa dhabamnaan waggaa 4 teettee qaadii bira deemtee, qaadiin waggaa 4 kana hisaabee waggaa 4 haqiiqaa ta'uu argee, eegas iddaa lakkaa'adhu jedheen. Iddaallee lakkaa'attee arbaata ashurii waa ashraa fixxe. Eegasii namatti heerumte. Isii heerumtee ji'a takkaa abbaan manaa kun kunoo dib. Yoo qaadiin sun qaadii Islaamaa ta'e, haadha manaa isaatii miti jedhan. Maaliif jennaan, qaadiin akka shari'aatiin murteesse. Cubbuun qabu, inni illee ni keenni isaa faskii ta'ee jira. Tama biraa barbaadataa jira. Yoo ammoo gashiin as keessa jiraate, qaadiin kunillee kama ganda keessaa ta'ee, hisaabni isaabanillee waggaa 4 saniyyuu hin geenne, isin bas akkanumaan dhabdeetumaan shooriisaa tettee yoo heerumte, ka hidhame sun hin ta'u jedhame. Nika irra waan hidhameef jecha. Yoo ammoo akka shari'aan jettu kanatti hisaabanii, qaadiin shari'aa ka kaayate waan kana laalee murteessee faskii godhee, isiinillee heerum jedheeni, faskii ta'ee jedhen ni kenna. Kanaaf akkuma shari'aatiin yoo deeman niitii isaati miti jechuudha. Waggaa 4 taa'ee isiin iddaa lakkaattee heerumnaan. Yoo ammoo as keessa waa jiraatani, jarjarri wayii jiraate, gashii wayii as keessa jiraate, isaa deebisanii jedhan. Ka hidhame, ka amma lammaffaa hidhame kun ni kan tahuu jedha. Maaliif jennaan, ni kan irra waa hidhaniif jecha. Shari'aa, ulaagaa shari'aa, shuruuxa shari'aa waan hin guutiniif jechuudha inshaallah. Akrajahu Daaral Quxniyyu. Hadiisa kana Daaral Quxnii odeessee bisanadin da'iifin, sanani da'iifa kun amma. Kun hukmii hin qabu. Maaliif jennaan, mutlaqa godhe kun amma. Haga kanaa hin jenne. Imra'atul mafquuda imra'atuhu jedhe kun. Haga kanaa waan hin ka'ineef, kanaaf karee fuusantuu qabatamaa jechuun insha Allah. Hadiisa itti وعن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما عن النبي، وعن جابر، نعم، وعن جابر رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا يبيتن الرجل أن يكون ناكحا. قال waan jedhe رسول الله، ergamaan Rabbii waan jedhe صلى الله عليه وسلم: لا يبيتن، hin bulin، رجل، namni dhiiraa tokko hin bulin، عند امرأة، intala takka bira hin bulin, mana tokko keessa waliin hin bulin، إلا أن يكون، yoo isiin taate malee، ناكحا، nika isaa ta qabdu yoo taate malee، أو، yooki، ذا محرم، ta inni fuudhuu hin dandeenye yoo taate malee. Ta inni fuudhuu danda'u ka nika waliin hin qabne, mana tokko keessa gurbaan tokkoof intalti takka hin bulinii, haraam. Maaliif jennaan, إلا ثالثهما shayxaana jechuudha. Sadaffaan isaanii shayxanaa jedhe. Yoo ذا محرم taate, akka obboleetti teetii, akka haadha teetii, akka areeraa teetii, akka adaadaa teetii, kana waan fuudhuu hin dandeenyeef, kana waliin rakkoo hin qabu, sirra haraam. Waan kanaan ala haraamaa jechuudha. Yoo nika irraan qabaatiin atiif intalti takka. Yoo ati tokko taatee dubartiin hedduu taate, rakkoo hin qabu. Ka dhoowwe shari'aan tokko tokko dhoowwe. Yoo isiin heddu taate ati tokko taatellee rakkoo hin qabu. Yoo dhiirri heddu ta'ee isiin takkattii taatellee akkasuma, ammoo jibbamaa jedhan. Ammoo shari'aan ka dhoowwe tokko kophaan hin bahin illaa an yakuuna saalisumaa shayxaana jechuudha. Shayxanatu amma waswaasa. Maaliif jennaan, namni heddu nama tokko hamtuutti dalaguun hin jabaatti. Walii galutu dhiba jechuudha. Kanaaf kophaa tokko tokko ka shari'aan dhoowwite. Tokko tokko jechuun insha Allah. Dhoowwa. Bultii miti waliinuu hin deemini ittu gad deemna hadiisa itti aanu. Rawaahul Muslim, hadiisni kun Imaam Muslimtu odeesse jechuudha. Sahih hadiisa. Kanaaf kophaan hin baatinii jechuudha. Kophaan hin baatin. Dhoowwa haraam. Yoo ka Qur'aana illee qara'uuf deemtu maqaa sheekummaa dhaatte, dhoowwa, shari'aan siin eeyyame. Qur'aanaa qara'uun sunna ati sii irratti. Waajiba moo sunna? Sunna. Waajiba cabsitee sunnaa daladdaa duub? Hin taatu, hin jiru shari'aa Islaamaa keessa wanni akkasii. Doktorri haa yaaluu dhiisi. Lubbuu isiitiif Rabbiin sin gaafatu. Qarqaaruu feetaa? Ee. Qaalolee yaamadhu deemi irra qara'i. Waajiba Rabbiin haraama Rabbiin godhe cabsaa sunnaa dalagaan Islaamummaa keessa hin jirtu. Kanaaf gama kamuunu ati yoo Islaama taate gama kamuunu of eeguu qabda. Gama kamuunu. Takkatti callaa qabadha yoo jette halaaka. وعن ابن عباس رضي الله عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم قال لا يخلون reef bultii mi halkanii amma laal guyyaalle mutlaqa kunam yeruma kamuu jechu laa yakluwanna kophaan hin bayani kophaan hin bayin rajulun namni dhiiraa tokko bimra'atin intala takkaan kophaan bayin kophaan bayin illaa ma'a dhii mahramin yoo isii waliin namni aanaa isii jiraate malee. Kanaaf kophaan dhoowwaa jechuudha. Gaarii keessatti ni ta'a. Hmm? Ni ta'a jedhe. Hin taa'in aan jenne anillee. Gaarii keessatti ni ta'a. Ka shari'aan gaarii nama hedduu qabaa of keessaa. Nama hedduu qaba. Nama hedduu qaba. Kanaaf ka si dhoowwan gaadaa tokko fudhattee kophaa achi hin bahin jechuudha. Biqbiqiidhaan fudhattee hin deemin jechuudha. Dhoowwa. Ee akkasuma. Kophaan dhoowwa shari'aa Islaamaa keessatti. وعن أبي سعيد رضي الله تعالى عنه أن النبي إرجما ربي قال هنجده في سبايا أوطاس Sabaaya, booji'amtoota Awxaas, gaafa lola Awxaas. Lola Awxaasi, Xaa'ifi, kunniin lola guyyaa takkatti ta'e, Fatii Makkaati. Lolli sadiin kunniin guyyaa takka ganna saddeetaffaatti ta'e. Rasuulli Fatii cabsee, gama Awxaasillee dabree, Xaa'ifiillee cabsee, achirraa gad deebi'e. Huneynillee, warri kunniin cufti. Gaafasa amma boojuu booji'an, gabroota. Laa tuuxa'u haamilun hattaa tada'a jedhe ergamaan. Laa tuuxa'u waliin hin rafinaa jimaa'ii. Haamilun isii garaacha isii ulfa qabdu waliin hin rafinaa hattaa tada'a haga deettutti waliin hin rafinaa. Kalee dabarsinee mire bishaan kan kee oorruu nama biraa maal hin obaasinii kalee dabarsine. Waliin hin raftu jechu isii ulfa qabdu haga isiin deettutti. Walaa ghayru dhaati hamlin ta ulfa hin qabnellee waliin hin rafinaa hattaa tahiida haydatan haga haydii tokko heeydoftee garaan isii qulqulluu tahuu baramutti jechu. Kanaafuu kalee yoo atin laaboraatoorii geessitee garaan isii qulqulluu ta'uu laalte rakkoo hin qabu akkasuma jechuudha. Shari'aa wanni godhu jirtu garama isii qulqulluu ta'uu akka ati barattuuf wanni beekaniin haydi. Zaban ammaa immoo ajaan atin ji'a tokko guutuu eegaa ooltuuf illee hin jiru. Deemteetumaan laaboraatoorii abboo garaa waa qabdu moo garaa hin qabdu gargar baafachuu ni dandeettaa jedhan inshaallah. Maaliif jennaan, shari'aan maal itti feete, wanni itti fedhanii istibraa'a calla, shari'aa wanni feete waan biraatii miti. Garaan qulqullaa'aa ta'uu calla. Akrajahu Abu Daawud, hadiisa kana Abi Daawuditu odeesse. Wasahahu al-Haakim walahu shaahidun an Ibn Abbaas radiyallahu anhum daar al-Quxniyyi. Kanaaf isii ulfaa waliin rafuun dhoowwa. Haga tutti. Isii ulfa hin qabne illee waliin rafuun dhoowwa haga qulqullumni garaa isii beekamu qabdu haga beektutti. Taate moo bikraa taate hukmiin tokkumaa jira. Hukmiin tokkumaa jira. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال. Alwaladu lilfiraashi walilcaahiru hajar jedhe Rasuulli alama alayhi salaatu wassalaam. Alwaladu, ilmoon jedhe, lilfiraash, kama mana itti dhalateetii jechu. Firaashni ilmoon kama mana itti dhalateeti. Hadiisni qissaan dheeraa, sahaabaa lamaattu wali mate. Obboleessa Sa'adii faa irraa naa fuudhi, kan warra Zam'aa kaan irraa naa fuudhi jennaan, gabrichi kun Abdallaa nu Zam'aa illee gabbayee, "Akii" jedhe, "Obboleessa kiyyaa" jedhe. Kun illee gabbayee, "Obboleessa kiyya na dhaammatee" jedhe. Sa'ad ibn Abi Waqqaas illee, "Obboleessi kiyya na dhaammatee du'ee" jedhe. Eegasi Rasuulli obboleessa Sa'adiitiin, "Sa'adiin dhiisaa" jedheen. Alwaladu lilfiraash. Yoom duuba jennaan, yoo nikeenni sahiihaa jiraate. Nikeenni sahiihaa yoo jiraate, alwaladu lilfiraash. Yoo nikeenni sahiihaan jiraatin, yoo gurbaan zinaa jechuudha. Gurbaan zina jechuudha. Alwaladu, ilmoon, lilfiraash, kam abbaa mana itti dhalatteeti jechuudha. Firaashni amma manuma abbaa itti jirtu sani ka dhalate, ilmoon kama nama saniiti jechuudha. Yoo nikeenni jiraate jechuudha. Walil caahir, isa zinaa hojjateef, caahirri zinaa. Hajarun, bilaash jedhe, sunumaan qabu. Bilaash hajariin dhakaa miti. Ajjecha ta'uu danda'a. Hajar jettee asitti yoo namtichi sun nama fuudhee jiru taa'e ajjeesu. Kanaaf womaa ilmu amma waan ilmoo dubbachuu jira, waan hukmiitii miti. Ilmoo bilaashii jedhe, ilmoo womaan qabu irraa. Hajar jechuun bilaash jechuudha. Ilmoon fudhatuu jechuudha. Ilmoon kan manatti dhalatteeti. متفق عليه من حديث ومن حديث عائشة في قصة، حديثني قصة قباجد، عن ابن مسعود عند النسائي وعن عثمان عند أبي داود. حديثني بكيد فجر. كناف ilmoon.